biyya barsaa tanaatiin dhiiseetiin maal kun dhiiseetiin misi wallaa shan daakam maal kun dhiis wallaa mun xiqqaa mudate man ayi dantaan ta'eef otoo akkasi taa'e ansi hin daafaru ammoo waa'ee mijoora maqaan deen us gaafa tan sun baanaa miyyuu maqaan kaasa ammallee deemtee garagaltee aanee wanni yaa turaniif itti fuudhu yaanii. Natti fuudhaaf anaamani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftootatti dhaggeeffattoota keenya ashamaa harka fuunee akka turtan akkasanii fayyaadha. Gaa akkamii ramadaan irraa jajjabaa ramadaanii nu fiiguu jira gaa'ee warra gaa wallaahi irraa milkaa'ee akkasitti amateettuutti deebi'u rabbi nu godhu wallaahi warra jira hordoftoota keenya nu seenaa fiidiyoota dhufee jira. Fiidiyoota akka haleessa yuutuubii gadarratti marree turre gadaasii biratti akkuma hara garaa ka'een akkuma fiidiyoo duratti fiidiyoota duraa sanatti gartan akkuma hara garaa ka'een an jechuudha ishiin dinnaan miyyoo daa'ima fuudhee bakka irratti nama gashan san dhaqeen gadaan jechuudha ana duubaa fiigaa dhufee miyyoo tana akkamatti daa'ima haalaan adda baaftee fiigitaa jee ana deemsee jechuudha. Akkuma achi deemee ammallee hara tokkoon gadaan tasaafuu waan garagalee osuma hin gadinii kan jiru karaas akkuma isin hime ijoollee takkaatu ijoollee keenya takkaatu Itoophiyaa irraa jechuudha biyya irraa somana kana biyya somana akkuma dhufaniin somana kan booda deebi'uuf yaanii wajjin deebinaa anaan jedhanii dabalanii jechuudha ana yaamu jiranii dirqama jechuudha wanni ana dirqee jara keenya osoo godaa dhiisee deemuun taane taanaa jechuudha jarasanii akkasitti ana eegu jiranii isaan umuseenaan quba qabdee jechuudha akka isaan nuhamu jiranii isaanis ani bichaa yaamne walumaan nuhamanii jechuudha anaa fi umuseenaa fi gadaatiifis waliin nuhamanii isaan osoo ana qofan ta'in hunda kan jechuudha walii yaamanii gadalleen akkana saabaa kee tokkotu akkanaan wal jaanu jira jeetiin itti himee akka isaan illee ni beekanii akka nuti saaba walitti taane dabalanii isallee atilleen jalaanatti ni kootti wajjin nuun jennu jechuudha akkasuma ta'e inni deemaa jira ka'ee jaartii dhiisee jechuudha sanarratti jaartii natti haati siitu jaarsa hayyaa adda nawaasu deemaa akkana kanatti natti haatee jechuudha wallaa jira keenya kalaa sanboota ishii lollaan haati mana isaa lollaan ati naan deemii خلاص أنا مشاهد ديما جيتني بدرا أوجي سامبودا ما غير غير وان تنا تكا نانجي تورا أسا حسيتي أكواني أن إني غرتي موسينا غير غلتي تكتب كاتب أنا سكوت جرتا من جي واحد دوا سي أنا سو أنا شكون تاني موسينا وسو إشين أنا اسمه برتي رينجا Ishiin osoo yaaddeen taane duraan ishiin akka anaaf gadaan kun wasaabnu hin feetu. Ishiin wanti ishee sodaattee ganda firaa sodaattee jechuudha. Ganda duraan itti afaanii bulanii akka nuti walitti deebinu walitti deemsa kana isaan hin feene jechuudha. Ganda hin feene. Isaan yoo galee akkam na godhanii jecha sodaattee jechuudha. Negala hafte malee gadaadhaa gaddatii miti. Ammoo carraan kana gaa dirqama nuun daawwa jechuudha waliin kottaa nuun jan haati manaa gadaatis diddeen lolte tanaa wacha wallaan jira keenya akkan jiru wallaalee ishilleen hoggunan dhimmiyyoo fuudhee deemsan irraa daa'ima fuudhee deemsan manumatti ana gala hattee gisee gadaan achi wal deemsu gisee gallu mana hin jirtu jechuudha ishiin karaas mana gadaa jirti. Achi yemman tana gadaan fidee hotee tanaaf yemman tana wanta takka isiniif ibsaa jee kaameraa haadde akkasumatti gadaan illee waa hedduu anaa hima jira kan duraanuu akkanaan shakkee gartee shakkii dhiisan anaa hime jechuudha wanni duraanuu firaa shakkaa jiru
yoo ana dhiisee deeme akka inni maraatuun godhaa akkanaan jettee jeenaa hime jechuudha. Waan kan kaa dhugaatii fi fakkii ramadaanan hajjinni ta'uu jechuudha. Soomonni maraan qeebalamu jechuudha. Kanaaf jecha ni gaafadhaatii akkamitti ati akka jettu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa. Wallahi anu waa akkas hin jenne. Akka gadaamu. Gadaan akkas hin jenne. Gadaan haa jiru. Gadaan bara akkanii jee yoo aanin dhiisee miyyoo isaa fudhatee adeemu ta'e waatti fudhatee akka inni maraatu godhaa. Hin jenne. Akka hin jenne. Hin jenne. Roon Ramadaan. Hin jenne rabbiin ni arga. Hin jenne rabbiin ni arga. Hin jenne. Hin jenne gaa'een. Ani hin jenne. Inni eessaa kana jira. Roon Ramadaan kijibuun dhugumsanii. Dhuguman bana dhuguman. Ija kaameraa turu jiraattee hin falmin jechuudha. Bara dhuguman bana. Hin jenne leen. Ati akkamitti waan akkasii moo afaan gadi hin dubbataa? Ani waan makkanaa sanaa waan hin baranne ta'anii beekamaa hinaa ta'uu waan makkanaa sanaa nama wajjin hin jenne. Ni kijiba gadumti sunu. Dubbii gadaa fuutee natti hin deemin amma na aarsinne. Diiwwan maanta nati maaliif as taphee maanta Eessatti? hin deemutti maaf diddeewu? Wanni hin dideemni beekta. Anjoollee seesan sana waan isaan siyaamaniif isin beeku. Anganda feetanis waan isaan akka taphatu hin gaafa nagaa wajji jiru sanuu akka biyyaa. Amma waan isaan akka siyaamaniif hin beeku. Hin beeku. Isaan sanuu na sodaadheewu. Shakkite? Ifumarraa waan shakkataa na sodaadhee. Maaliif? Antanaaf hin sodaadhee hin deemu siin jechuudha malee waan biraatiin jira. Kan tamara sodaatoo? Na sodaadhee yoo. Kan inni haata godhanii kottaadhaa isin lachuu waliin nama malee wayi ati aanin bichaan harbuu jenii wayi ana bicha wayi Duraan maal yaamani? duraan maal ijaami? Duraan maal ijaami? Turaanii miti amma tana sababa nama ijoolleen kan galte ijoolleen si dubbiste. Quban gabaabaa. Akkana jenii waa hundaa hoosoo sitti himan hayyamte duraanuu haatee bakka sana wajjin dheeyte deebisitu ammaan tana maaltu gaasi galche. Ergumaa ishee dhaqee galaana nyaattee hin sodaadhe ishee sodaadhe. Ni sodaate. Ilmaa sodaadhe. Ati maatiin qabdu? Nan qabure. Duuba Maatii yoon waan qaba. biyya namaatii bara biyya keessatti galta. Haa taatu. Yaa. Yoon biyya qaba. Yoo isaan kaawaa siin kan taate mana haasatti galta. Hin galure akkanumatti maatii biyyasaanitti akkanumatti ol ka'eetu. Duuba akkumatti hin galtu akkuma taate duuba. Akkanumatti galuu hin taate. Akkanumatti galuu hin taate. Ati miyyoo daawwan isaanii kan fuudhee deeman garaan si dandeetuma akkamitti nama laatti. Waa garaan nan danda'u dirqamaan nan biti. Dirqama. Sodaa lubbuu biyyaa nan biti. Sodaadha. Maal akkasii galtuuti? Ifumaa shakkeeree. Maal shakkite? Bara agonni na shakkite. Ganda keessa konkolaataa takkaa lafa nagaa hojii jiru sana. Isaanii hoottaa jiru takkumaan dhagee. Duuba deeman tana khalaas asitti hafta khalaas. Anin deema. Annan hafe. Nan hafe. Mijoollee hin fudhu. Hin fuutu mijoo. Mijoo hin fudhu. Hin fuutu. Mijoo maal hin fudhan? Hin fuutu. Mijoo hin fudhu. Mama. Mijoollee isin deema. Mama ideen ta'e. Ideen ta'e babayyaa. Mijoollee Mama ideen ta'e babayyaa. biyya barsaa tana settiin dhiisee deema. Dhiiftee deemte. Maal kun dhiisee deema si wallaa isin dhaagamu. Dhiiftee deemte. Maal kun dhiis? Woy. Wallaa kun xiqqaan fudhee deeman. Dirqamaan. Ayi danda'an ta'eef otoo akkasii taa'e. Ansi hin taafalu ammoo waa'ee mijoolaa maqaan deemu. Ideen ta'e babaa si fudhate. Us gwaafuma kana. Sin baanaa. Miyyuu maqaan kaasin. Dhageessemi. Nama samanallee na dabaleessu deemta. Hin galootti diddee mire taa'e akkas haalaas. Tamam maqaan hin kaasin. Miyyuu fudheen biyyatti galfadhan. Deemtu mijoo. Ganta eenyuuna guddisan. Dhageesse? Mijoon deemtu. Deemtuni. Hin deemtu. Ati akka isaa maal fayyadee? Waan takka waan hin dalaguun qabu akkanumatti ol ka'eetu man galu. Mee akka teessee maal dalagu jettanii? Waan hin dalagutti Mee faayidummaa biyya tanaatu maali? Maal bartee waan hin dalagutti biyya hin tanaatu jedhe. ayyee Waan hin dalagutti hin jedhe. ayyee Hanganta keessan kun har'a naa hitamata meeqa argamtu dhibe. Nuti akkana wal goggoonan koottaa yaanii bakka dhaabbatu jiran malee waan biraa deemte. Wata dhaabanti bari. Gaafa nuti nagaa qabu jaali. Ture argan biyyaa bee ture amata meeqa gee bikitan gada ergan dhufe waan takka faddaa ishiin garree jireenya mataa hajjaa qofa jiraachuu malee biyyi turu waan ishiin dhaabbate waan takka hin qabdu jechuu hasaaraa malee hasaaraa fi
خلاص مشقة رورو ددا مالي وانت كفايدان قبض من قلت يعني ترى رابطين دي هوتو جوجرا أتمنى أن كذي مس ديتو أيه أنا من دنتي بس هيك أنا فاتورة أتي يون إنتي مكتي ديدي أسيت أنا فوقها Akkasitti amma yoo dhiibdee deemtu. نريتي بتمو أكمل ناس ربلمو شن ربل Laan suma jalatti hin bulu salmaadha. Karaan taa'an inni itti dhufti. والله عندنا ميجو دائما تناچن سيدي هاتي سوي إساجين من دائما تكون تناچن دائما ada simpan sih amma tidde mere ana malle unni gati saha turu harabiya mi udama kana chamare wan pra wan tak wan wan gotu ayo biti galtes yo peta harganda sani galt wese anta kachura amma sambran dibjet gadara wan tan gitten Hinjenne. yo inni isem biya wate deme wani dura tin akan Deemtee malee isaa san dhayinee gaafanne sun hojii. Dee hojii dhayinee gaafanne. inni kana ngetu bunna hajimati ma Dhayinee hojii gaafanne gaa. Siin deemitiin barra madana barra sirratti haanaan jette naan jiru. Deemni gaafanne. maal kun gaanu Akkamitti naan akkana hin jenne akkamitti akkana hin jenne. inni hajimati mu gwa Hojiitti nu dubbii isaa yaadu. erga si mijo fudin ga gedeme adi masa de temere ache de Sakkee maa dhuftiidha malee waan biraati miti. Ammattuu maa gortiidha. Kan ammas waan kana haasut Hin jenne. Hin jenne. duwa namne kumti hala kana wajin yada nda Ani hin jenne kan. injenne Hin jenne kan. Hoy. ay bele Maalumatti gortiidha. Maalumatti gortiidha sitti hime malee hin jenne. amma yoo feti yoo galte gadallen waa kaisa na ime churu Gaddaan waan akkanaa kana si hime inni kijibaani. ata khagara galte mus waan kana haasutu Waan waan dubbatu kana jalaa weessuma dhaqasii Pero cuando ande de un dólar y se mire son erro con nimre karagati amma karagati cuando ande brete mal wani di mita hin kaafne. Hin kaaf awwama duraan dabree haasa wattu jiru quban qaba wanta qaburra. Gadaanis akkuma ati natti haatuuf deema malee waan biraatii miti. Maalitti gorti? tante di happy antu gadallen project kaye jatita didde nama sababa anaka jenu jatinata nako jirtimi sinala karagati khase khalas isa kren sara ka mette wahid tutte ular tutte Laafiin gadaamu. tanabacha gadallen Gaajiinis kanaaf warra kanaa jira gara goggodatti. akka lultimire ani tu gada Gara goggotti furfuru jetti warri dhugaatii. ani gada fude kharab lit nurudi matte lo juttu chura Ati hojii ishee dhiiftee gadaa bichaadha wajjin kan wajjin yoo deemtee. ega wajjin number hunta kanyo wajjin deemna nan ishin deebte mire ya atille yo gadan deemre deemte mire Akkana ansivishin inni eessaa ana osoo na isaajii akkatti rakkatu gattaa'e. ansivishin harka kasa abdenu ta ishi sayis jarti gadan hes ogute si akan galle god si Dhoowwille boon. wallahi Mana gadaa kan dhagutti jira arra dhaqe malee. ati gadaa abiyadi timti duran gadan fetun biya god duran gadan fet Hin fedhee gadaa. dubore man de malu sakase gadaa isen timut Hin fedhu yaanii an yaada inni akka inni itti sibira dhaabbate san gartee gizeen sallaale duwa amma bijarra es bar ganti akasin ne gujiran har to kuma musa kame yo nyana je mas la balama qabanne sona hambode yana je denne era wuli galle habe jati sa dim sara qabdu balana galluti amata kabode male aka kana haati duwa man tanama isa kana amma bulkisat len ballesu akka dimutin karam bijek galle an sambuta karam dimulle karam tidimu sentile dime wandan tun sibra abadde gargare akka nakasa bokuda ati amma daliite keessatti daa'ima na wajjin deemte. Daa'imman asimman deemtu diddee Na wajjin keessa daliite deemte. Mee deemiroo kabil kottu taate suma laaloo. Ante amma mijo fudeen deemuudhaan. Deemtu miyyoo. Wallah fudeen deemuudhaan. Najjeeftee gaa. Najjeeftee. Najjeeftee. Maamitti yeegan. Maara qabdu. Muu jettee jedhe. Ante na fudeen deemuudhaan. Biyyattiin galcha. Biyyattiin hojjetu. Malee biyya agarsaa tana keessatti dhiisee
boodam ilmoo akkasa qabaa jee wanni gadi hin jirtu akkasa ishee deemee takkanaati siif taamire Ambar naatat ambar ganuu jibbeen taati. Ganda feetan saniif sodaadhee. wanti maal suuresse Hin sodaadhe ganda feetan. Gaafa kana duraatu hin dubbanne galaadha. Namni maqaa kaasan jira. Amma waan isaan dagadhu yaanu nan beeku. karaa amman ta'a waa gandaa fi gaddiyyuu bira dhaabe gandii sirriitti bulanii hoottuu sinjanii mire atillee maatii qabda. Harri itti deemtu kun kan biyya namatti deemis sinjii biyyateeti. Antara biyya fi Itoophiyaan keenya biyya addunyaarraa gadi kan akkasii taa'ee akkasitti biyyatti ceemmaa waan akkas jiru kanaa hirriiba ittiin jira jechuudha. Kanaaf hojjan karaa biyyaatiin garaa yoo si taate hin deemta yoo si ta'uu baate hin teessa ammoo waa biyyoodha maqaan kaasin. Dhageeffadha. Yoo naa hafuutee deemteen. Jara keenya nuti wallaaraan dina wanni kaamera haadhee fi waan isheen itti naan jirtu isin garsiisuudhaaf booda akka aanetu akkasitti darbee biraa deemin jennee jara keenya amman tanni gallaa jeen. Halaas duraan hayyamtee amma deebitee garagalti gadaan deemu malee hin deemuutte. Taammoo jaartii gadaa sanis akka isheen deeme godhe ishiidha. Ani hin goone. Wallaa si godhe. Hin goone jaartii gadaa naaf jaa. Ati na gartaa. Mana gadaa kan dhabuutti jira. Latti ramadaanas. Bar nan beekaa akka latti ramadaanite. Ishiin diddu nan beekaa si akka isheen hin galle godhe. Yaa rabbi bara akkatti wanni akkatti waan hin irraa Ammallee deemtee. Akkatti baranaa kana gartee. Ammallee deemtee garagaltee aanee wanni yaa'u turaniif itti fuudhu yaa'anii. Sakkuma ugaa numa jiraate ure. Wajjiraati. Wama jiraate. Natti fuudhaaf anaamani. Waan isaatti yaamaniif hin beekan. Wanni jiraatu numa itti silaama. Waan qabaniif numa qaban isaan. Ayyee. Waan qabu numa qabani. Numa qaban. Erga tikatti shakkii gila kanaan dhufteefu halaas akkamiyyuu maqaan kaamne jira nuti haraan ta'uun wallaa hedduu haasaa isintti dheeressu isintti dheeresse nuti haala kana kanaan jirti jechuudha. Akkuma ni gallaanne akkasi kaanen gadallee wallaa siraa saafaa qaaleedha. Isheen deemu jira keenya haati mana isaa diddee lolte halaas baatii shan haati akkuma kana booda malee hin gallu jirte jechuudha. Amma tanaafuu wanni gaamman tan akkasi taa'ee dila kana jechuudha hin eegu achi beekni jechuudha yoo furmaata yeroo gabaabaa keessatti isaan walii galan akka itti achi bee haala biyyatti achi galee nin eega isa dagadaadha. Haas waan danda'uun nin gargaara. Hanga lubbuun jiru wallaa namni akka hin jaalladhu waan ta'eef. Ammoo Anama gadaan naasee Umuseenaa wallaa viidiyoo yuutuubii gadaatu jala waraabne waa hedduu naan jechuudha. Yoo asii inni miyyoo fudhatee daa'ima fudhatee ana dhiisee deeme akka inni maraatuun godhaa. Amma gara galtee wanni ammoo gandi isa yaamu jiranii fi itti fuudhaa yaa'anii tanaa jechuudha. Wallaa duraanuu dhalaan akkuma harmi ishii gararootti qalbiin ishiilleen gararaati jennee. Boon akkana naan hin jiin. Dubbatti maal shakkii dibitu maal duba? Shakkii wooma jiraate akkana naan hin jiinan. Kanaan jenni maal duba? Way. Ganti maal kunuunfa anaamani? Beeka koree waan isaan si'amanii zabanatti la hojii turre kanaaf hogganaan jenna. Hogganaan jenne? Eegalaan jenna. Ammaan dambare dhumatti yerummaan tana. Taa'amma jireenya akka isaan siigaa hottuu naan jenna. Hagam duraatu mana namoota hin jirani hoggalii ittuma jirani. Naatammaa ta'an galuu haa takka bu'aa booda baatee kana haa booda jeetan garaa gatiin biratti wanni wani jira. Kanaaf wachi buutii gandaa na beekaa. Gandaa na beekaa duraan yoo ganti fuudhii haan jee. Haa ta'u hin garre. Yaa ganti akkanaan fuudhuun fedhan wallaa yoo dhugaa namni barbaadde. Ganti gaafa naafti dura walitti dhumnee waltuma sunu akka itti lolan garte maal biyya hirmaa keessatti fuudhaa yaada jiru. Gaaf sanuu ganti tagandaa jiran deemni. Ammas ayyoon kalees ammas booda yoon asitti na laaftis hawaa fudhate jinni irraa kunuun qabu dargaddee miigotti jedhama hayya guddifadhee jireenya hayya jijjiiruu malee waa'ee fuudhaa jechuudha maqaan kaasa jechuudha nama
lubbuu takka lubbuu ishiitu jiraachuu dandeetu fuudha. Lubbuu jireenya kanaa keessatti uummata biraa fuula qola jechuudha. Takka ati gaa wallahi hordoftoota fi eeggattoota keenya inni ishilleen jirti wallahi waan kana sabaadhaan seenaa waan ijaarti haala kanaan anaan jettee jechuudha. Ara kuma miyyoo fuudhee jechuudha bakka irraatti nama galmeessan dhaqeen gadaan jechuudha dhufee qabeen ana deebisee jechuudha. Maaliif halaas ayyoon ishiin dirqama akkasitti hafte akkasitti hafuun qabu jira kan geetan nin jibbi wallahi waa meeqan akkasitti dhaggeeffatee jirtan viidiyoo isaan keessatti waa hedduu kee dabarsee jechuudha. Wanta nama hojjetamu biitutu biyya yoo namni itti dalagatis faayidaa miti biyya faayidaan qabu jechuudha. Ala Somaalee rooyi walla Somaalee keessa jiraachuu rooyi yoo jiraachurra Somaalee rooyi maaliif biyyoon dargadhatte waan itti dalagdu sun haruu manaatii fi waa'ee hojii mana keessaa malee waan biraa waan takka faayidaan qabdu jechuudha. Amata dira kana waan akan akkasi jaadha kana halaas hirriba ittiin jiraa jechuudha wallahi nama sammuu yaadu biyya kaasa iyyaa hin taa'u wallahi nama abaarsa qabu malee nama abaarsa qabu isaa takkaan digaa hordoftoota fi eeggattoota keenya wallahi haala kana kanarra waliin jirra halaas nama taraa dhumaati tuni kaameraa isinii miruun tuni ammas boodan kaameraallee isinii maruu hagam biyyatti galuu biyya isinitti galeetuman achi kamera marallee yoo maral viidiyoo biyya galeetuman biyya taa'ee gadi lakkisa. Takkaanti yoo ishiin diddee haftallee hattu dirqama galee isheenii jiran kaasu akun karaas awwanneen duraanuu wanni jee ni daame tana daame jee fudheete hara gandaa galaa ishii gaammoo waa'ee daa'imaa waan ishii dafalu takka illee hin qabun jaa takkaanti gaa hordoftoota fi eeggattoota keenya natti illee aariin aadaa maarii fi naan biyya tanaa garaa na guddu wallaa biituun kanaas wallaa qubbana akkatti nyaatu tura hagana gammaduraatu akkasi ta'e kana jecha takkaan isin jaa gaamee wallaahi isinilleen du'aan godhaadha gaamee wanni erga hundaa'u viidiyoo isinillee maraatti yoo danda'e gaa hamma qophii biraatti wal deemutti assalaamu alaikum warahmatullahi